Maakisha. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa nagaa keessanii kan nyaatan dhadhaadhaa, baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Wallaahi Rabbiin jaalala namaa isinii haa kennu. Maakii tana mee ilaala, akkasii jaalatanitti, namni akkasii jaalatutti, subhaanallah, na ajaa'ibsiisa. Yeroo hunda viidiyoo isii mana isii yoo deemu na ajaa'ibsiisa. Das nama jetti jechaadha. Ammallee immoo mucattii cimtuudha. Bilaashuma namni, sorry, isitti loollisa. Baay'inaan ijoollee Harargee kanatu isitti qoxxisa. Yoo laaltanii mee ilaala, nama rakkataa biraan dhaabbatti. Akhlaaqni isiituu bareedaa. Yaani nama tokko abbaa fedhe haa ta'u, namni isiin hatta manatti ergitee gargaartu nama meeqa akkamii? Wallaahi alaaziim, mucayyoo cimtuu irraa barumsa fudhachuu dandeenyu. Immoo erga bultii jaalattee, tasgabbooftee, taragaaggaatee, nama cimtuu taate. Viidiyoon kun yoom akka ta'e hin beeku, anaaf garuu haaraa, har'aan arge Facebook irratti. Inni yaa'u ka ture ta'ullee garuu anaaf haaraa arge. Maaliif jennaan, hammam namni haga isii jaalatuu hubadhe. Nu hoo namni akkanatti nu jaalata? Akka isii jaalatan kanatti nu jaalata? Ishi yoo nun jaalanne hoo nu maal balleessinee nu jaalatuu dhabani? Maaliif namni akkanatti nu jaalatuu dhaban jennee of gaafachuullee hin bareeda. Namni tokko, wallaahi, namni tokko yoo namni akkanatti isa jaalatu kana, namni birallee anillee osoo akkas ta'e jedhee of gaafata. Namni tokko immoo ka jaalatamuun dalagaa isaatini. Namni tokko waan gaarii yoo dalage namni kamuu isa jaalata jecha. Mucayyoon kun Oromoo meeqa fi sagalee tahaa turte jecha. Warra afaan Amaaratiin akkasitti Oromootti roorrisu yookaan Oromootti qoxisu, Oromootti waan fedhe jedhu gadi isaan dhaabde jechaadha. Mucattii cimtuu, wallaahi cimtuu goota. Ani baay'ee isii dinqisiifadha. Yeroo baay'ee yani haa sirbitullee haa maalillee taatu isii dinqisiifadha. Tokkoffaa maakii nama wal loltu hin argine, nama hin xuuxu, namni yoo tuqe xannashtee biraa deemti. Amma dhiyoo san ijoollee Harargeetiin maal jettiin? Ani Arsiidha kalaas jettiin, ani Harargee miti. Maaliif kana jettiin? Isaanuma wajjin girrigirri hin godhu jechuufi kalaas. Akkasanii hedduu kana Harargee fi Arsitti namni wal fixe. Rabbiin khayrii haa godhu. Wallaahi Oromoo matana gara itti qabatan hin qabani. Gamanalleen isima jecha ka wal fixxu, ka wal nyaattu. Subhanallah. Malaanuu abaarii qabna. Amma ilmi namaa tokko Harargee ta'ee, Arsii ta'ee, Wallo ta'ee, waan fedhe ta'ee, inshaallah Tigree ta'ee, Amaara ta'ee, waan fedhe haa ta'u, ilmi namaa ilma namaatiin ilmuma namaa ta'uu isaatiin iyyuu kabajaa qabaatu qaba. Ilmuma namaa ta'uu isaatiin iyyuu jiraatuu qabaa jechaadha. Wallaahi abbaa fedhe haa ta'u, ilma namaa erga ta'e ilmi namaa namummaa isaatiin iyyuu jiraatus qaba, kabajamus qaba. Ilma namaa zabana kana namummaa isaa irraa fuudhanii, kabajaa isaa irraa fuudhanii, ajjeesaa, maal godhaa, maal godhaa, yaani wallaahi baxaam kabdaan maadriyaan garuu natti dhagaame. A'uuzu billahi min shaytaan rajiim. Namni akkanatti nama ajjeesu, namni akkanatti dhiiga namaa cafacafee gannaqu kuni, ani garaa akkamii akka qabu, onnee akkamii akka qabu, wallaahi nama dhiba, baay'ee tokko nama dhiba. Subhaanallah. Inshaallah Rabbiin khayrii haa godhu, Rabbiin isaan haa qajeelchu. Maaliif garuu namni maaliif akkanatti wal fixaa? Maaliif akkanatti wal lolaa? Maaliif akkanatti wal nyaataa? Nama dhibaa bar, wallaahi nama dhiba. Mee laala, ijoollee xixiqqoo lafaa dhuftu, ijoollee haati fi abbaan iyyuu ergatanii hin quufne tanatu Facebook irra bahee guddaa walitti ergaa. Ka walitti ergu maaliif akka walitti ergu hin beeku. Silaa ijoollee kana taa'a, addaan dhaabbadhaa jedhanii. Amma Kuullee fi Muniiran nama guddaadha, wallaahi daa'immanii miti, nama gugurdaadha. Namni kun silaa taa'a jedhan, isaan garuu itti jabeessanii akkana godhaa, akkanatti kana muraa, akkanas godhaa, akkas godhaa. No, ይሄ አያስፈልግም። Safuudha kuni. Maalibboo, dubartiin tokko akkamitti qaama dhiiraa yaani waan jechuu hin malee, bakka malee, bakka baalagee, bakka jiruu namaa jechuudha bar, jiruu balleessuudha. Akkasii bakka san irraa mura, akkasi godha, akkasirraa kutaa, wallaahi hin barbaachisu kun dubartirraa. Dubartiin bultii jaalattus jaalatuu baattus akhlaaqa gaarii qabaatuu qabdi, safuu beekuu qabdi. Dhiirti akkas jedhuyyuu dhiira maali? A'uuzu billaahi. Innaa namni tokko jecha akkanaa, jecha baalagee, jecha kashlabbee keef afaan baasee dubbata ilmi namaa? Wallaahi jecha hin taane, jecha badaadha bara. Jecha badaa waan jedhamuu hin qabne, waan jedhamuu hin barbaachifne, ila waan hin taane kana jecha. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Ni ulfaata, obboleewwan kiyya, wallaahi laziim baay'ee ulfaata. Ani maa adri, ani akkanumattu ilaalee akkanumattu na jibbisiisan. Alhamdulillah, ani gandummaan qabu, gandaanis wal loluu, nama gandaan wal loluu, nama viidiyoo akkanaa gadhiisullee hin hordofu, hin laalu. Wallaahi kaleessa viidiyoo akkasii wal cafacafan san laalee onneetu na dhaabbate. Maadri galgala yoo rafu hunda, galgala indoom sodarraa rafuu didee, ganama rafee hanga rafu hunda, haga hirribaa keessaa manaa bannatti dhufan ka'e. Akkamitti namni garaa jabaatee jarana yoo re'ee fi lukkuuyyuu yoo qalan garaa nama nyaatti. Ilma namaa kana, ilma namaa lubbuu qabu kana, akkamitti namni akkanatti wal cafacafa? Maali gara jabummaan akkana? Maali gara jabummaan hagana ga'e kana? A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Wallaahi ni ulfaata, baay'ee tokko ulfaata. Inshaallah Rabbiin nu haa qajeelchuu, Rabbiin nu haa laaffisuu, Rabbiin badii keenya hunda nuuf haa dhiisuu. Akki kun sirrii miti, wallaahi sirriin jiru, wallaahi wabillaahi sirriin jiru. Maalibboo yaa Rabbii kiyya, namni akkanatti wal cafacafee, akkanatti wal miidhee, akkanatti wal zullumee, maaliif akkanatti wal zulluma? Ilmi namaa duniyaa hagam irra jiraatu jecha wal zulluma. Wallaahi kuni zulmiidha. Zulmii wal fixe ilmi namaa. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Guddaan xiqqaa ajjeesaa, xiqqaan guddaa ajjeesaa, baqa bara wal ajjeesaniyyuu fixan jechaadha. Ilmi namaa kuni kun kaan ajjeesa, kun kaan ajjeesa, kun kaan ajjeesa. Yaani maal inni kuni? Ayii, eebada jiru. Wallaahi waan baay'ee nama ajaa'ibsiisu, waan baay'ee nama aarsu. Ilmi namaa tokko walii ciisee hin buluu, kun kaan ajjeesaa, kun kaan fixaa, kun kaan itti balaa buusaa. Laa ilaaha illaa anta, subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin. Yaa Rabbi, rahmata kee nuu buusi. Yaa Rabbi, nuuf dhiisi. Yaa Rabbi, badii hunda nuuf dhiisi. Yaa Rabbi kiyya, wallaahi kun zabanul aakirii jedhan sani, baqa zabanul aakiriin jedhan suni geetti kalooftee dhufte jechaadha. Mee maal jechuu akkanatti wal qaqqaluun, akkanatti wal ajjeesuun? Maali ibboo gandummaan, zarummaan walitti ka'anii, biyyummaan walitti ka'anii wal fixuun kun? A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Rabbiin isaan haa qajeelchu, Rabbiin badii nama hundaatu haa dhiisuu fi wallaahi kuni sirrii miti. Maadri an garuu akka kiyyatti kuni sirrii miti jedha. Rabbiin isaan haa qajeelchu. Ijoollee miidiyaa fayyadamtu, ijoolleen Oromoo miidiyaa bar isaanii daldala gara biraa, daldala wal ajjeesuu irratti fudhatanii jiranii. Yaani biizinasii mallaqaan itti galfanirra gara biraatti fudhatuu jiran. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim.